No Presidentuma Baatisadin Boda adeemsifamaan eegamaa jiru keessaa erga baanii yeroo jalqabaa fi roobii dheengaddaa galgala waa'ee hojiiwwanii fi murtoowwan bara aangoo isaanii keessa milkaa'anii turanii ibsuudhaaf yaalaniiru. President Joe Biden filannoo marroo baallii lammataa ittiin fufa jedhanii cichanii itti deemaa turanis akka tasaa guyyaa sanbata dabarsine ammoo dorgommii prezidantummaa keessaa akka ba'an labsuun lammiilee Ameerikaa keessumaa ammoo deeggartoota dimokiraatotaa biyyattiif darbeessammoo biyyaalee michoota biyyattii ta'an naasuu keessam ingalchiin akka hinaafne TRT News ni yaadachisa. Hanga yeroon turtii aangoo isaanii xumuramu baatii amajjii dhufutti aangoorra turuun nama baalli fudhatuuf aangoo kan kennan ta'us itti aantuun isaanii Kamala Harris paartii Dimokiraatikiin bakka bu'uun akka dorgoman kaadhimuun isaanii ammoo Dimokiraatota osoo nafin yaaddesseera. Tarkaanfiin kun deeggartoota Donald J. Trump warra Riipooblikaanii kan gammachise ta'us harrastaanaan paartiin Dimokiraatotaa aangoorra jiru deeggaraa hedduu kan qabuu fi imaammata koliigaltootaa fi baqattoota biyyattii irratti Donald Trump hordofan baqattootaa fi gurraachota biraa deeggarsa isaan dhabsisuu malaan kanneen filannoo pirezidaantummaa guyyootii 114 hafe kana raagan gamanumaa akeekaa jiru. Torbanuma dabarsine keessa kaadhimummaa pirezidaantummaan gama dimokiraatotaan dhiyaate konveeshiniin biyyaalessaa dimokiraatikiin Kamala Harrisiin simachuunsaa seenaa Ameerikaa keessatti dubartii jalqabaa sanyummaa eeshoo Ameerikaa qabduuf milkaa'ina guddaati jedhamaa jira. Murteen Biden tibbanaa ammoo konveeshinii biyyaalessaa dimokiraatikiin Amun duram paarticha qormaataa haaraa keessa galcheera. Giddugala baham hanga Yuukireen fi Raashiyaatti dhimma Chaayinaa fi Vietnaamis dabalatee kanneen biroo ijaa gurra addunyaa ta'anii yeroo itti fufan kanatti filannoon Ameerikaa kun ammoo as ba'uunsaa carraamoo badii fidee dhufaa kan jedhuun xiyyeeffannaa miidiyaalee argateera. Qophiin xiyyeeffannaa keenya biyya alaarraas kanarratti xiyyeeffata ammas waliin. Dunyaaf anatu angafaa ofiin jettu kun bulchiinsota kolonii Ingiliiz amma yeroo sanitti ammoo Great Britain jala turan 18 kan hundeeffamte akka ta'e seenaan achi dhufee hundeeffama biyyittii ni eera. Bulchiinsonni Ameerikaa amma District of Columbia fi Washington dabalatee isteetiiwwan 50 ol ga'an yeroo sanatti 18 daangeffamanii turuun bilisummaa isaanii akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaa bara 1776 The Declaration of Independence waxabajjii 4 The July 4th jedhu goonfachuun gara biyya Ameerikaa gamtoomte United States of Americaatti akka dhufanidha kan himamu. Akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaa bara 1778 heera walooma isaanii kan raggaa'isan yoo ta'u wixineewwan heeraa The Amendment 24 qabu raggaa'isuun adeemsa filannoo kana akka eegalan ni ibsama. Xiyyeeffannaa tibbanaa keenyaan amma maaltu ta'aa jira kan jedhutti yaadaan isin yaadeebisnu. Torbe darbe keessa pirezidaantiin duraanii Ameerikaa Donald Trump duula na filadhaarra osoo jiranii namni meeshaa hidhate tokko gamoorra ba'uun Dukaasee Trump madeessuun deeggartoota isaanii kan naayisee biyyaalee hedduu ibsa walirratti akka baasaniif kan dirqisiisee ture. Erga Trump miidhaa fiixee gurra isaaniirra gaheen booda guutummaatti nagaa ta'uu isaanii fi lubbuudhaan baraaruun isaanii erga barameen booda lammiileen biyyattii yaaddoo taatee sana hordofee mudachuu malu amma yoo yaadan Ameerikaaf guyyaa ulfaataa fi kan dukkanaa ta'a ture jechuun ibsaa jiru. Haa ta'u malee taatee sana hordofees hedduun gaaffilee wal himannaa yoo dhiyeessan ammas dhaga'amaa jira. Erga marsaa tokko pirezidaantummaan Ameerikaa bulchanii booda karaa filannootiin White House kan baafaman maanguddoon umurii waggaa 78 Donald Trump deebi'anii gara aangootti deebi'uudhaaf wayita duula gaggeessaa jiranitti rakkoon isaan mudate salphaan turre. Trump miidiyaaleen qeeqamuun alatti himannaawwan garaagaraa irratti dhiyaachuun mana murtiitti dhiyaatanii himannaawwan irra caalaan ammoo yakkamaa jedhamuun itti murtaa'e kan ture baatiinsaa fagoo miti. Fakkeenyaaf himannaawwan galmee daldalaa waliin dha'uun irratti baname 34 hundaan balleessaan irratti argamuun ibsamee ture. Kunis seenaa Ameerikaa keessatti pirezidaantiin aangoorra jirus ta'e kan aangoorraa bu'e yoo himatame yakkamaa jedhamu Trump kan jalqabaa ta'aniiru. Kana malees himannaawwan kanneen biroo mana murtiin ilaalamaa jiran kan biroos ni qabu. Haa ta'u malee kaayyoon Trump inni guddaan gara aangootti deebi'uudha waan ta'eef xiyyeeffannaan isaanii filannoo baatiiwwan 3 booda gaggeeffamuu irra kaawwachuudhaan paartii Riipooblikaanotaa bakka bu'uun kaadhimamaa ta'anii duula gaggeessaatti kan jiran pirezidaant Donald J. Trump filannoo
filannoo tamsaasam TV kallatti pirezidaant Joo Baayiden waliin taasisaniin caalanii waan mul'ataniif filannoo sadaasa dhufu gaggeeffamuuf morkataa cimaa ta'uudhaan warra riippablikaanotaa gara White House-tti ni deebisu jedhamee gamanumaa raagamaa jira. Yaaddoo kun kan isaan yaaddeesse warra Dimookiraatotaa ammoo maanguddoo waggaa 81 kan ta'an Baayiden Tiraamp waliin falmii fi dorgommiidhaan pirezidaantummaan itti fufuuf ejjennoo qaamaa fi cimina sammuu hin qaban jechuun akka kaadhimummaa keessaa bahan gaafataa turan. Haa ta'u malee Baayiden dogongora raawwataas ta'u hoggansa marsaa lammaffaarra kan na dhaabu hin jiru jechuun kaadhimummaa itti fufanii haalli kunis Dimookiraatota jidduutti qoodinsa uumee ture. Egaa haala akkasiirra osoo jiranii ture kan yaaliin ajjechaa Doonaald Tiraamp irratti aggamame. Taateen kun ammoo Doonaald Tiraamp kan maqaa isaanii himannaawwan garaagaraatiin gurraacheef akka dorgommii pirezidaantummaaf deeggarsa caalaa argataniif karra banee fi akka turedha kan himamu. Tiraamp yaalii ajjechaatiin booda miseensota garee tajaajila eegdota pirezidaantiin marfamanii wayita waltajjiirraa baanitti dhiigni osoo fuula isaaniirraa gadi yaa'u cimina qabanii fi akka hin jilbeeffanne mirkaneessuudhaaf harka isaanii ol kaasuudhaan deeggartoota isaaniif osoo ergaa dabarsanii suuraan kaafaman ammoo Ameerikaa irra darbee addunyaa mararratti xiyyeeffannaa olaanaa argatee ture. Haalichi paartii keenya irratti kan aggaamamedha jedhanii kan amananii fi Tiraamp deeggaruudhaaf mamaa kan turan hundi gara deeggarsaatti akka deebi'aniif kaka'umsa ta'eeraa fi kana malees deeggarsa maallaqaa olaanaa abbootii qabeenyaa biyyattiirraa argataniirus jedhama. Hedduun kanneen haleellaan kun warra falmitootaan kan qindaa'e ta'uu hin oolle jedhanii yaadanii fi Tiraamp haleellicharraa lubbuun hafuun qofti gahaa miti kanneen kana keessa harkaa qaban qoratamuu qabu kan jedhuun kanneen gaafataa jiranis ni mul'atu. Gaazexaan Financial Times akka gabaasetti waltajjiiwwan dorgommiin siyaasaa irratti gaggeeffamaa jirurratti yaalii ajjechaan booda Tiraamp pirezidaantummaan ni injifata jedhanii yaadanii fi raagan amma dhibbantaa 66tti ol ka'eera tilmaamni kun jedhama gaazexichi. Taatee kanaan booda hoggantuun Sekiret Sarviizii Kambriil Chaatir aangoo akka gadhiisan dhiibbaan irratti taasifamaa ture. Isaan garuu ejensichi ergama isaa bahuu dhabuuf itti gaafatama isaa nan fudha garuu aangoo hin gadhiisuu jechuun ibsaa turanis tibbana garuu fedhinnaa ofiin itti gaafatama fudhatanii aangoo isaaniirraa akka ka'an ABC News dubbise. Baayiden dorgommii keessaa akka ba'an dhiibbaan yeroo itti cimuu jalqabe. Namoonni bakka isaanii bu'uu malan jedhamanii ifatti as ba'uu eegalanii turan. Bulchituun bulchiinsa Michigan Gretchen Whitmer kaadhimamaa ta'uu malu jedhamee raagame ture. Ta'us yoo Joo Baayiden dorgommii keessaa ba'an akka hin dorgomne beeksuun ammoo itti aantuu pirezidaantii ammaa Kamaalaa Haarisiif daandii guddaa saaqira. Gaafa dilbataa Baayiden dorgommii keessaa akka ba'an erga ibsaniin booda ammoo Tiraamp dhaabuuf waan danda'anii mara akka godhan ibsan. Akkasumas bulchaan Kaalifoorniyaa Gaaviin Niwusoom darbee sammuu ministeerri geejjibaa Ameerikaa fi kanneen biroos tilmaama argatanii turan. Pirezidaant Baayiden yeroo sochii filadhaa keessa turan dorgommii Dimookiraatota keessaa deeggarsa sagalee bakka buutota 3,896 argataniiru. Kun ammoo paartii isaanii bakka bu'anii akka dorgomaniif kan isaan barbaachisu keessaa isa olaanaa akka ta'e ibsamaa ture. Konveeshiniin yookaan immoo yaa'iin paartii Dimookiraatikii baatii dhufu keessa ni taa'amaan eegama. Isaan dura garuu tibbana yaa'ii ariifachiisaa kan ta'e konveeshinichi bakka deeggartoonni isaanii 3,000 ol argamanitti Kamaalaa Haaris Joo Baayiden bakka bu'uun filannoo sadaasa dhufurratti kaadhimamummaan hirmaatanii akka dorgoman muudeera. Kaadhimamtoonni filannoo fi dhiyaachuu fedhan yoo xiqqaate mallattoolee namoota 300 fi kan isaa ol isaan barbaachisa ture. Bulchiinsa US tokkorraa bakka buutonni 50 caalu mallatteessuu qabu. Paarticha bakka bu'anii dorgomuuf yookaan immoo kaadhimamaa ta'uuf dorgomaan tokko sagalee bakka buutota 1,976 argachuu qaba. Marsaa duraan bakka buutota 3,900 ol keessa sagaleen kan kennamu. Haala kanaan Dimookiraatonni Ameerikaa kaadhimamaa ofii filataas as gahaniiru jedhu maddeen oduu keenya. Dorgomtoonni marsaa duraan sagalee wayyabaa argachuu yoo hin dandeenye filannoon marsaa biraa itti fufaan eegamus kan tibbanaa garuu kan eegameen ol Kamaalaa Haaris sagalee hedduu argachuun isaanii kanarra darbees halkan tokkoon deeggartoota isaaniirraa doolaara miliyoona 100 ol sochiina filadhaa isaaniif walitti qabuun isaanii paartii morkataa isaanii Riippablikaanii Tiraamp ni injifataan abdiin eegaa jiran hin yaaddeessin akka hin hafne kanneen balballoomsan.
Ameerikaa vaayirasii koovidiin qabamanii duuf jedhu miidiyaalee hawaasaa hedduu irratti maxxanfamuun qalbii namoota hedduu keessa seenee ture. Kun ammoo miidiyaalee hawaasummaan eeramus isaan garuu yaada mormitoota koorraa dhiyaateedhaan oduu diinaati jechaa turan. Baayiden maanguddoon ganna 81 dhibee COVID-19 qabamuun ammoo bayyaannatanii akka jiranii fi kanaanis dhukkubbiin itti dhagaamu akka hin jirre ibsaa jiru. Garuu erga filannoo keessaa bahuu isaanii ibsaniin booda wixataa dabarsine gara galgala Joo Baayiden uummatatti mul'atanii Kamalaa Haaris akka deeggaranii fi kaadhimamtuu filannoo akka ta'anis kan eeranii haasawaa bal'aa erga taasisaniin booda uummata Ameerikaa cimsanii kan galateeffatan Joo Baayiden akkaataa seenaa keessatti ilaalaman yookaan immoo yaadataman dubbachuudhaaf carraa jalqabaa argatan jedha gabaasni CNN. Baayiden filannoo Ameerikaaf baatiiwwan muraasa wayitaafanitti pirezidaantii Ameerikaa jalqabaa otoo aangoorra jiranii lammaffaa filatamuuf dorgomuu dhiisanii kan jedhuun seenaan ni galmeessa. Haalli akkanaa akka lakkoofsa warra Awurooppaanota bara 1968 mudatees ture kan jedhu Al Jazeeraan sababa dorgommii kana keessaa of baasan garuu hin dubbatiin bira darbaniiru jedha gabaasichi. Amma paartii koo tokkoomsuun akkana barbaachisuu naaf gale. Paartii Dimookiraatotaa keessattillee xombora yookaanis guca gara dhaloota haaraatti dabarsuun akka barbaachisus ifadha kaniin raawwadhees kanadha jedhan. Baayiden sababa Tiraamp filannoo sadaasa dhufuun filannoo irratti akka injifatu ifatti hubatamaa dhufeen dorgommii keessaa akka isaan baase waan hubatamudha kan jedhan maddeen odeeffannoo keenya. Baayiden Tiraamp waliin baatii darbee keessa wayita falmii na filadhaa isaaniif kallattii tamsaasaa CNN adeemsanitti ga'umsa gadi aanaa agarsiisanii jedhamuun paartii Dimookiraatotaa keessaa osoo nafin qeeqni itti baay'ate. Man Kamalaa Haaris eenyu kan jedhu gaafachuun kan balballoomsu Associated Press ammoo filannoo pirezidaantummaan baatiiwwan 4 wayitaafutti pirezidaantii taantuu Ameerikaa kan ta'an Kamalaa Haaris aangoo bakka rakkisaa ta'etti of arganii jedha. Yaaddoon paartii Dimookiraatota keessatti akkuma cimaatiin deemu Kamalaan ammoo tarree kaadhimamtoota keessaa isaan tokkoo fi jabduu ta'anii as ba'anis jedha. Baayiden battaluma dorgommii filannoo keessaa hafuu beeksisanitti deeggarsi isaanii kan Kamalaa Haaris kaadhimamtuu paartii isaanii akka fi taasisanis dinqisifannaa argateera. Addee Kamalaa Haaris xumurarratti bakka yeroo dheeraaf barbaadaa turanitti mul'ataniiru. Tarii pirezidaantii Ameerikaa taatee filamuufis ni dandeessi jedhamaa jira. Garuu sadarkaa sanarra qaqqabuuf imalli isaa karaa laaftuu miti. Keessumaa joota darban keessa kun gaaffii ulfaataa fi kan hin yaadamne ture jedha gabaasichi. Deeggartoonni sadarkaa hawaasa dakaa keessatti argamanis akka kaadhimamtuu paartii Dimookiraatotaatti ishee deeggaruuf kaka'umsaa fi gammachuu guddaa qabu jechuun tarree waltajjiin arjoomaa tarkaanfataa isaan akti buluu jedhu X irratti barraa'e ni agarsiisa. Arjoomtonni yaaddoo umurii Baayiden irratti qabaniin maallaqa isaanii duubatti qabatanii turanis amma deeggarsaaf qaban deebi'anii jalqabuuf akka yaadaa jiran ni Haaris duula filannoo pirezidaantummaa isaanii jalqabaa Joo Baayiden irratti argamanii kanaan Tiraamp cimsanii qeequudhaan Doonaald Tiraamp dheekkamsiseera. Sadaasa dhufutti abbaa alangaa duraanii fi yakkamaa keessaa tokko filattuu jedhan Kamalaan. Abbaa alangaa waliigalaa kutaa bulchiinsa Kaalifoorniyaa kan turan Kamalaan namoota 3,000 Wiskansanitti walitti qabamanitti wayita dubbatan morkataa paartii warra Riipooblikaanotaa Tiraampiin burjaajessadha erga jedhaniin booda kanaan dura himannaa irratti dhiyeessanii akka turan fa'aa yaadachiisan. Tiraamp dhimma kana irratti qeeqa kan dhiyeessan yoo ta'u miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti wanti isheen tuqxee hundi eebban qabu ni manca'aa jedhan har'as jarri lamaan wal qeequu isaanii hammeessanii itti fufaniiru. Baayiden dorgommii keessaa boordofee Kamalaa Haaris sa'a 36 keessatti duula filannoof doolaara miliyoona 100 ol walitti qabachuun ammoo deeggartoota Riipooblikaanii yaaddeesseera jedhamaa jira. Yaada hawaasaa sadarkaa biyyaatti Reuters sassaabee akka agarsiisutti Kamalaan sagalee 200 Tiraamp dursaa jiru. Haala kanaan Tiraamp sagalee deeggarsaa 42 yoo argatan Kamalaan 44 argachuun dursaa jiraachuun raaga kenniinsa sagalee duraan Reuters mirkaneeffadhe.
raawwatan seeratti dhiyeessaan ture. Warra dubartoota adamsanii qocalan burjaajessitootas dabarte kanneen nama miliqsan gawwoomsitoota bu'aa isaaniif jecha seera darbanfaa jechuun himan. Kun ammoo kallattiin Tiraampiin jechuu isaaniiti. Yeroon Doonaald Tiraamp nama akkamii akka ta'e nan beeka isiniin jedhu na dhagaa jechuunis dubbataniiru Kamaalaan. Namoonni walitti qabamanii haasaa isaanii hordofaa turan iyyanii Kamaalaa jechuun sagalee dhageessaniiru. Wayita maqaan Tiraamp dhagaamu namoonni walgayicharra turan hedduun hidhaabuus jedhanii sagalee ol kaasanis dubbataniiru jedhama. Kamaalaan haasaa isaanii keessatti dhimmootii kanneen akka to'annoo meeshaalee waraanaa, tajaajila ulfa baasuu, hiyyummaa daa'immaniin wal qabatuu fi tajaajila fayyaa wal ga'uu fa'aa irratti kaasuun dubbatan. Kun ammoo deeggartoota Tiraamp aarsaa jira. Kanarra darbes maqaa balleessii pirezidaantii keenya fuulduraa irratti raawwatteef gaafatamuu qabdi jechuun ibsu isaaniitii kan dhagahamaa jiru. Ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Steets of Ameerikaa Antooni Bilinkan itti aantuun pirezidaantii biyyattii Kamaalaa Haaris imaammata alaa Ameerikaa irratti sagalee addaa kan qabanii fi addunyaa guutuutti nama kabajaa guddaa qabdu ta'uu dubbachuun deeggarsi isaanii kan isaanis akka bira jiru ibsaniiru. Kutaa hooggantoota addunyaatiin guutamee yoo ajajju argeera jechuun Kamaalaan gaaffilee gadi fageessuun gaafachuun ariitiidhaan adda baasuu fi dantaa uummataa Ameerikaa irrattis cimsitee xiyyeeffachuun ni falmiti jechuunis dubbataniiru. Bilinkan gaazexeessitoota waliin wayita dubbatanitti Joo Baayiden amma baatiiwwan ja'an dhufaniif fi hojii pirezidaantummaa isaanii irratti akka xiyyeeffatanii himuun waraana Israa'elii fi Gaazaatti deemaa jiruuf furmaata fiduuf yaaluu fi waraana Raashiyaa fi Yuukireen ammoo dhimma ajandaa isaanii isa olaanaa taasifatu jechuunis ibsaniiru. Pirezidaant Joo Baayideniif hojjechuun kabaja jireenya koo isa olaanaa ta'e kan hafudha jechuunis ibsaniiru. Muummeen ministeera Israa'el Beniyaamin Netanyahuun imala Ameerikaatti taasisaniin mormiin cimaan isaan mudatee tures torbanuma xumuraa jiru kana keessa. Netanyahuun haala siyaasaa jijjiiramaa jiruu fi kan Ameerikaa keessatti adeemaa jiru irratti isaan hin yaaddessisiin hafne. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahuun koongiresii Ameerikaatti haasawaa taasisaniin diinonni keenya diina keessan jechuun hiriira mormii Kaapitool Hiilii fi biyya alaa isaan irratti ka'aa jiruuf deeggarsa koongiresii Ameerikaa argachuuf yaalaniiru. Netanyahuun dureen Israa'el kun haasawaa isaanii isa arfaffaa walgahii waloo koongiresii irratti taasisaniin namoota siyaasaa riippablikaanota irra caalaan isaanii yaa'icha dhiitanii wayita bahan waraana Gaazaa waliin wal qabate qoqqoodiinsa siyaasaa guddachaa dhufe gidduutti miseensonni koongiresii hedduun itti yaadanii walgahii kanarraa akka hafanis ni himama. Mormitoonni kumaatamaan lakkaa'aman ammoo daandii fi naannoo Kaapitool Hiilitti walitti qabamanii Beniyaamin Netanyahu irratti mormii dhageessaa turan. Mormitoonni Ameerikaa keessa jiraatan ajaja hidhaa abbootiin alangaa mana murtii yakkaa idil addunyaa kanaan dura baasan muummee ministeera Beniyaamin Netanyahu irratti raawwatamuu qaba jechuun wayita gaafatan dhaga'amaniiru. Doonaald Tiraamp gara Waayit Haawusitti deebi'uu akka danda'u kan hubatan Beniyaamin Netanyahuun pirezidaantii duraanii kan embaasii Ameerikaa gara Yerusaalemitti ceesanii fi Israa'el bara 1967 Sooriyaa irra kan qubatte Goolaan Heetii irrattis qaama naannoo abbaa biyyummaa Israa'el ta'uusaaf beekamtii kennuu isaaniifis galateeffataniiru. UK'tti itti gaafatamaan ergamaa Filisxeem haasaa ministeerri muummee Israa'el kaleessa koongiresii Ameerikaa irratti taasisaniin booda US gahee tasgabbii fi nageenyaa addunyaa keessatti qabduuf har'ii guyyaa salphinaati jechuun ibsaniiru. Netanyahuun addunyaa guutuutti waan loogiin irra jiruuf darbees ammoo biyya keessatti ammoo himannaan malaammaltummaa waan isaan muddaa jiruuf koongiresii Ameerikaa qofaatu isaan dhaggeeffataa jedhan. Namni Zoomloot jedhamu kun miseensonni mana maree Ameerikaa Netanyahuun hanga ammaatti Raafaa fi kan Yuunus irratti boombii darbachaa osoo jiru isaaf harka rukutuun isaanii hagam lubbuu darbaa jiruuf bakka akka hin kennine agarsiisa jechuunis ibsaniiru. Fi adeemsi filannoo Ameerikaa michootas ta'u diinota biyyittiin kan xiyyeeffannaa argateedhaan kan dubbisiisu Aljaziiraan dabalataan Chaayinaan tokkummaa Filisxeemotaa deebisuuf Hamaasii fi Faataa walitti araarsuu akka barbaaddu beeksifteetti jedha. Kun ammoo Israa'el yaaddessee muummeen ministeera biyyittii garas akka deeman taasiseera. Dabalataanis ammoo Tiraamp aangootti wayita dhufan ejjennoo Netanyahuun Tiraampiif qaban agarsiisuudhaafis yaadaniitii jechuun dubbisiisa. Gareen Filisxeem waliif masaanuu ta'an lamaan Hamaasii fi Faataa
waraana Israa'el waliin gaggeeffameen booda mootummaa araaraa biyyaalessaa hundeessuuf walii galu isaanii ministeerri dhimma alaa Chaayinaa fi aangoonni Hamaas tibbana beeksisaniiruuti. Qaamolee kunniin lamaan kan walitti fidde Chaayinaa yoo taatu bakka buutonni Hamaasii fi Faataa gareewwan Filisxeem biroo 12 ta'an waliin ta'uun guyyoota 3 Beejing keessatti marii erga taasisaniin booda tokkummaaf hojjechuuf waadaa kan seenanis torbanuma dabarsine kana keessa Ameerikaan dhimma filannoo keessaan qabamtee ammoo adeemsa Chaayinaa kana maaliifan durfamaan waan jaallatte hin fakkaattus jedhama. Carraaqqii hedduu Hamaasii fi Faataa walitti araarsuuf taasifamaa ture tokkollee hanga ammaa bu'aa qabeessan taane. Kanaaf ammoo Ameerikaan sababa akka taate ni himama. Kan miilanaa kun garuu kan gareen lachuu wal dhabdee yeroo dheeraa gidduu isaanii ture furachuudhaaf walii galanidha jechaa jirti Chaayinaan. Israa'el waraana Gaazaa keessatti geggeessaa jirtu gaafa xumurte Faataa yookaan immoo Hamaasutu biyya bulcha kan jedhu hin fudhattu. Wal dhabdeen guddaa garee lamaan gidduutti kan uumame akka lakkoobsa warra Awurooppaanota bara 2007 yoo ta'u yeroo sanatti Hamaas Faataa Gaazaa keessaa humnaan baasee ofiin bulchuu eegalu isaati.